Baankiin Daldala Itoophiyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhaabbata misooma industirii UNIDO fi dhaabbata faayinaansii Afrikaa waliin hojjechuuf Riyaaditti waliigaltee mallatteessan. Baankii Daldala Itoophiyaatti pirezidaantii itti aanaan tajaajila baankii dhaabbilee daldalaa Dr. Iskindar Asfaw fi Daayirektara olaanaa dhaabbata misooma industirii Mr. Gunter Beeger akkasumas hojii geggeessaa olaanaa dhaabbata faayinaansii Afrikaa Mr. Saayilaa Zubaayiruu waliigaltee kana mallatteessaniiru. Pirezidaantii itti aanaan tajaajila baankii dhaabbilee daldalaa Dr. Iskindar Asfaw hariiroo dhaabbilee bebbeekamoo sadii gidduu jiru cimsuu qofa osoo hin taane walta'iinsa haaraa fi guddina industirii itti fufiinsa qabuu fi jijjiirama diinagdee Afrikaaf dhaabbanni misooma industirii idil-addunyaa UNIDO kutannoo fi michuu dhugaa ta'uusaa kan itti agarsiisedha jedhan. Walta'iinsaa fi waliigalteen kun misooma buna Itoophiyaa dabalatee dameelee guddachaa jiran adda addaa keessatti qaqqabummaa faayinaansii fooyyessuuf kan kaayyeffate yoo ta'u, Itoophiyaa keessatti faayinaansii industirii cimsuu, ijaarsa dandeettii, kalaqa akkasumas tajaajila faayinaansii dijitaalaa argachuu ni dabala jedhameera. Waliigalteen kun qaqqabummaa faayinaansii itti fufiinsa qabu dhiyeessuu keessatti gahee olaanaa akka qabu kan ibsan Dr. Iskindar dhaabbilee kanneenis galateeffataniiru.